Lakki. Jaarsa kee ilaalu jaarsi keessa barreessaa jira. Us jedhi jalii mata si haa buutu us jedhi arguu dhabe dinnicha. Waan bultii na diigaa malee waan bultii na ijaaraan argu. Asoo. Laal. Waan bultii na diigaa malee waan bultii na ijaaraa takkaa hin argu ani. As keessa taa'ee ebeluun onnaa galchi ebeluun onnaa galchi. Waan hin jeef si galee my love. Micooni Nabiiloo na Ati dhaqqabu. arraabadhu Nabiil maal godhaa arraabadhaa mi'an arraabadhu ati. Situ waa arraabadhu. Wallahi nama. Alfaati Nabiiloo ol galchi gaa. Maa yaa rabbi kiyya. Nabiil koomentii barreessuu jaalataa bara hin seenu. Bakka qabanii harkisan hin qabu. Gastii argateen galchaani. Gurra qabee harkisadhee gurra hin qabu. Hin cabe yaa. Geetallee harkisee didde. Ani hadha namni akkamitti sabaan sabaan jedhaa ija haga godha. Awustiraaliyaa Awustiraaliittiin asii wal gette. Maan nagayaa gaayis waan mootummaa Awustiraaliyaa wayii as keessa jiramu. Inchaan linkiin kun what you could meet sin jedha maal godhaa jirta? Maali boo anuu mootummaadhaa miti mataa fayyatti. Lubbu ati mootummaa kiyyaa bir maal taate ana bulchita malee waa Ameerikaa Awustiraaliyaa bulchita. Awustiraaliyaan bulcha, Ameerikaan bulcha, Oromiyaan bulcha, haadha faaxatiin bulcha, Sumayyaa Sumayyaan bulcha. Ilaali. Qaldii na bira teettee dubartiin qalladdu sana dhiisanii. An hanqina laal argaartaa boqooti laal. Nabiil argi atillee boruufi. Laal boqooti laal. Argitee? Waa takka maadaatii takka hin qabdu. Balaa kan kee irra kakai maadaatii baasuu deema. Mee amma Sumayyaanis ni qabdi. Mee Sumayyaan qabdu warra keessa. Hayi. Sumayyaan maal gooti yoo Abdalla dide Kadiiriin fiddi Kadiir yoo dide Aadamiin fiddi. Dhugama wallaahi. Dhugama. Ari'aa kaan ari'aa kaan fiddi. Kanaafuu bara akkanatti shaggaa taate. Maasha Allah. Ani wallaahi itti ciqamu maa wayi gabaabisadhee wayi gabaabisadhee maa ka ciqamu. Maqaa ta'ee abjuun si waliin rafeedha miskiintichi kunillee. Ilaa ilaa. Baga rabbi si jiise Nabiin bultii. galchi iskiriimii nabiin kootu erga iskiriimii keessa irraa deebisa haa jedhee keessa ijaa bultii halkan kootu iskiriimii si deebisa kootu gal waan ofii galchi kootu waan iskiriimii tana keessa ijaa. Sadaqaan xiqqoon qabduuti eebbisii dhiisi haa maal maal rakkoo waa baga Nama sadaqaa nyaatu miti kaawwata sadaqaa rakkoo miti sadaqaa kootu si deebisa kootu bakka argatti jechuudha. Sani gaafa jechuuf wannidha foololleen irraa deeffatee bakka hin deemetti iskiriimii natti kenna. Kootu si kafalaan bismillaahi haqitee hin barbaadu. Lakkoofsa tokko tuqadhu achi booda fooloo kiyyalis irraa deeffadha. Maaliif haadhi keessa bira taa'uun gaarii hin ta'u malee. Kalaas ati haxi dantee fooloo bira jira inni as jedhee si kennee isin lachuuyyuu haqa takka takka walirraa qabdanii rakkoon qabu dhiisi. Sumayyaa miira keessaa bahi. Nabiiloon nama miskiina nama nagayaati. Tarii ol bahee waa kan hunda yoo sii baasa atuutti seenota. Chisma Nabiiloo nama mala kan qabu kun long time adha kalee fooloo godheen hin jiru adha. Ture fan arge wallahi TikTokni dhiiseen isaan agarre mul'ata. Yaa adha kalee fooloon goone garuu mana kan kooni dhufaa yoo dhufe gaafate tole aayiskiriimii gaafate tole abaaboo bas baafatee na biraa deema. Wannan godhaanan ispeektiin godhaan. Isaa fi ijoollee TikTok kanarratti barate asinoo fa'aa ijoollee kana. Dhiisi yaasin bakka. Oo yaasin moo coggaraadha yaasin coggara nama kaasa. Maal balleesse baay'ee bakka dhiisa. Innaa amma bakka salaam naachuu. Hin jirre thank you waan ta'u. Nabiiloo kiyya naa jiraadhu qaalii koo. Yoo wayyaa assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam naguma haadha faate. Akkam jirta fayyaa keeti? Fayyaa galata rabbi alhamdulillah. Yoo xiqqaate waggaa 8f garaa kan koo kana keessatti gubaan jaalala keetii mana narra ijaare. Saba wallaa fiidon saba fiidon as baatee jechuudha. Ibsadhu. Ibsadhu. It's okay. As bahi. Isiin haa deebisu malee. Ani it's okay, it's okay. Kabbaad. Na diigamte bultiin eebadaa. Hin gaggabin jaalala meessa. Allahu akbar. Dhabeetti bar duraan na janaa janaa turte na jalaa batte malee. Qoy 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 qoy. Wayin garuu na dura Jirta nagayaa miti. jirta bareedduu namaa. Allah Allah Allah. Bara qabsoo feesbuukii san yaadadhaa bara. Hin badeeni. Maa garuu maa akkas badda qabsoo akkam gootanii akkasi baddan. Biyya deeme baay'isa wee beektaa? An sila maali garuu namni biyya deeme kun maal? Saree. Namni biyya deeme biyyi beektaa? Akka namni dubbanee nama godha. Namni biyya deeme kun waan sallamsiisa jira moo akka miirri isaa hundi keessatti abalaashaa'ee deebi'a maan nagaya. Akkuma nama waan qaalli wanni daa'ima qammaseetti beektaa yoo as deebi'u qabsoo hin dagataa namni akkamitti? Yaa wallaahi maashaallah. Amma si barutti jira bara wallaahi sin barree dura. Hin beeku akka nama bareedu. Namni amma warroonni amma feesbuukii irratti tiktokii irratti fammase kun hundinuyyuu warra isinii as qabsoo eegalee isinii as goolii kophaatti galcheeti ofuma barranyaan hin jirre mooyatee beekta. Barranyaa malee warra moo'e nuti beektaa barranyaa dhaabnee golii galchinee tiniin akkasitti moone. Ee wallaahi namni waa'ee kan kee akkasumas seenaa zaaraa sanyii Oromoo warroonni akkas jechuudha warroonni isin hordofan sa'aatii sanitti isin beekanii. Ahmad Waba Bosona Baalee Ayiruu ta'u. fi taatee Wallaahi homaan jettu waluma keessa. muluu faranjii taate beektaa na harka. Afrikaa taa'ee faranjii ta'e sin arge. Yaa amma inshallah gara keessa na jiru amma Kanaadaaf Ameerikaan illee didde. Jammar Kaayiroo irraa namni Nasraanuu as buute mi? Kalas bakka gara keessa. Nasraan kiisingiin beekni akka asuu taalchisan odoo asuu taalchisanii maal qaba jedheen ture. Nasraan kiisingiin beektu balbal. Kiisingiidhaaf hun taatu nasraan maal godhu. Maal fakkaata reemee akkam jireenyi jaarmaniidha akkam. Wallaahi baay'ee gaariidha. Hin rooba baay'ee. Yaa sirriidha ni rooba. Roobaa jira, qorra jira, jaakkeetti uffadhee taa'uun argitu baalla. Waaw maashaallah dhugaa rabbi. Midhaan kun inuma jira eegaas. Nama hedduutu tiktokii qaba namni ankuun loongi taa hin beeku akkam. Dhokatee Zaaraan tiktokii qabdi baalla. Yaa ni qabdi Zaaraa Zaaraa entertainment immoo Zaaraa sanyii Oromooti. Tiktokiin si sabaan. Immoo ajandaa haaraa harkaa qabaa beektaa isinii kenna warra tiktokii kana. Ajandaa haaraa wayii. Dhiitee na bira dhufe. Ati ajandaa uumuu yoo barbaadde sinyette yaa sabaan kiyya yaa sabaan kiyya jedha yaa. Ani bari kameetan jira. Guyyaa irraa ajandaa uumna. Taljii. Oy. Laal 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 laal. Alhamdulillah. Itoophiyaa ma jedhi kaasaneefi. Baradoo. Achi ilaal kun asumayyaa biyya ijaarsa keetii akkatti rooba. Adaa kanaaf koomentii barreessuu dadhabe miskiinni. Allahu akbar. Baradoo ajaa'ibaa roobaa. Mana jira, barinni mana jira. Maal goota ati alaa? Guyyaadhaa bee. Ani hoo maal jedhaniin vaakaansii moomaa inni bakki deeman sun boqonnaa maal jettanii? Vaakeshiin. Vaakeeshiin adeemee gara wannaa jira Ispaanii fi. Maaf hin fuudhin fuutee? Bakka deemnutti fuunannee dhiibne. Qarallee rakkoon qabu akkasuma. Diyaaspooraan bakkuma gahe fuudha. Akkas yaa'e. Ijoollee qaba barii. Biiftuu ijoollee sitti dhalche moo tuni maraatti qabde. Haadha baatee gaara na beeksisu dhaadha. Way gudii way. Ijoollee qaba. TikTok kanarra ol baatee jennaan barsiidhumattee mormaa oliin ol baana. Kanarra waa hedduu jira. Si ajaa'ibu Muhammad tuni akkuma dhugumaan itti dhalchee taasofti dhima dabbo. Hayyoota beektu. TikTok kanarra ol bahi malee. Facebookiin si beekaa usii. TikTok kanarra ol bahi malee ati fuul asuma oliin mudhadhu malee namni sirraa haasa'u waa baay'eedha. Maali? Mee rabbii jedhii akka nama si saaraan sin dhagahin jedhiin baalla. Saaraan tun Dura gaamaa bara qabsoo san beektaa saaraadhaan mitaan fuudhaa ture. Bara ani isinuma laala wala dhugaa rabbii isin wal dhiiftanii iyyuu seene an bara sani hojii madaamii keessa taanaan yoo hojii irrallee jiraadhe eerfoonii tokko gurra kaadheetuma isinuma laalaatumaan bar. Osoo wal jalaa jennu beektaa himrinni TikTok Facebook irra. Caalaan illee jala kana ture bar caalaa cittoo beektaa. Caalaa shittoo een beeku. Jala kana ture innis isallee yeroo sana achirra beekaani. Innaa namni nu harkatti dhumee qabsoo keessatti beektaa dhiini namaa kun waa'ee wal fuudhinsaa nu dagachiise. Ijoollee baakashiina ila jedha ijoollee barumsaa fuudhuuf bahee eegaa jira. Baay'ee amma maali beektaa? Ayirooppaan jirtu amma yeroon kun boqonnaadha. Yeroo boqonnaatti ijoolleen barumsaa maal herreega sirreeffatu jedhee. Akkasi sirrumatti yaajjamsi kiyya danda'e. Amma ijoollee Naati. hin dandeenye. Si warri tiktokii kun mataa wanni hin qaban na fakkaata. Biloon hin qabu warri tiktokii kun sammuu keessa biloon hin jiru. Uummata Bilooniin hin jiru argee qaba. Wannaan mucaa kana waan ofiin beekaa eessa beekaadha garuu hin guddate malee akka areetallee baase dura areetan qabu. Eessa beekadha yaadaa An garuu jamsi ati ilmoolee dhalchuu dhabdu akkam lafa hin jirtu akkam fuulli kan kee akka duraa kan hin jiru akka feesbuukii. Biyya deebi. Maqaa isaa jamsiiti. Dhugama baasi dhukkeen sirraa kaateerti waallee si nyaata si nyaata si baakeshiinuma tana keessa illee. Dura yeroo an Facebook irra jiru san guyyaa guyyaan faranjii ta'an faranjii hiriyoota warra faranjii ta'a night clubii fa'aa hojii deemu. Fuudhanii nu maxxansan faranjiin tunis ta'e isaati tunis ta'e isaati. Abdiin uma fuudhataa kan mamaa fuudhabde abdiin tayyii fuudheera mi eenyu abdii eenyu Laalaa fuudheera gurbaa. Rakkoon keenya maali beektaa? No, sani osoo hin taane amma jechuudha yeroo bari filterii feesbuukii san ingizee san akkasin nama ammaarrar ta'aniin tolle yaa rabbi. Eessuma jira laata mucaan kun jechuun ture jechuudha. Namni feesbuukiin fokkiseetiin jedhe amma aslii gurraacha yoo argiteetiin jette feesbuukitti feesbuukii keessa waan girgiddaa dhiibee bahi fakkaata. TikTok yoo dhufe jedhe garuu Waan qabrii cabsee bahe fakkaata jettu. Eega TikTokii keessatti garuu gizee dhufe faranjichi isa ga'e hin jiru. Adama filterii Facebook TikTokii kanaan akkanatti bifti tanti akkana taate lafa hin jirtu Waldaa mataallee akka duraa dhumaa jira. Irratti illee filteriin godhu baay'isawwe ni beektami. Yeroo kamuu filteriin fayyadamu. Yaa Mataan sirraa dhufeera akka maal taate mataan sirraa dhufe. Wallaa akkana hin jiru duraan. Sabaan waan duraan hin ta'e subscribe naa godhi sabaan. Subscribe jira Ani wayi si dhiisee jechuudha. Siif saaraa dhiisee ta biraa. Baay'ee si godhu malee bara waan ta'eef hin danda'u. Oduu warra feesbuukii dhageettaan. No hin qabda subscribe ati dhiisi. Ani subscribe ji'a meeqa si godhee jira maal taate ni dagatte? Yoom ji'a meeqaf na goote rabbi jedheeti ilaala. Laali gaachirra laali keessa gali laali ji'a 4 moo 5. Koo yaada faate. Ahaan dhagaa. Wallaahi wallaahi. Yaa arge. Ani malee hin fuudhuu jedheetiin hagammaa taa'ati fuudhe minaamin jetta rabbeeni. Si malee hin fuudhu jedhee. Yaa ani namoonni hagammaa argetuun dhungoon beektu mataa nama dhungatti ija bira tarte. Bakka namnummaan. Ana malee hin fuudhu jettee na eegaa taate. KMC. KMC mataa nama dhungattu sun. Goota beektaa amma nama qabsoo jaalalaatiif jecha Dubaay irraa Kaayiroo dhaqee. Mee maal abbaa kiyya mee akkam abbaa kan kootii haa godhu. انت بسني ايش تريدين؟ فوق الجبون قشطة صح؟ Amshii ما اسمه ما هذا. Arabiffaa. Arabifa lukan qabne Dhageessaa lafaate. Lukan qabne. Ah. Dubaay irraa Kaayiroo dhayitee jirtaa, Itoophiyaa dhayitee jirtaa. Kuni goota jaalalaa jedhamtee modeeliin akka biyyi badhaafamee sun siif laatamuu qaba. Eessatti beekta? Amalaal Jaarmanii deemee Jaarmanii irraa nachiine. Yaa Kanaadaa, yaa Awustiraaliyaa, yaa Ameerikaa. Maal goota baakki? Asittuu iyyuu ilaala. Asuma Jaarmanii matti Kanaadaa sitti godhaan. Laa, Jaarmanii, I don't know maal akka ta'e hin beekan, biyya Jaarmanii san baay'een jaaladhu. Maali? Jaarmaniin fedhu ani, Awustiraaliyaa illee ni fedha, natti tolti. Walumaa galatti garuu hawwiin kiyya Kanaadaadha. Dogongorteerta yaada faatee. Maal goota Kanaadaa biyya Biyya hawwiniiti na bira hawwi. Maal haasoftisi? Eessatti argite haa? Baradoon laal. Baradoon mana keessa gabbootitti hin jirtu Kanaadaa. Awustiraaliyaa. Austraaliyaan bareeddu. Ameerika illee yoo deeyte Minisootaan dhaqe. Achi gamas Hirriba dhiisuu jira. Kaalifoorniyaa fa'aa dhaqe. Reedii Adam beektaa, Jams? Reediin beekaa, qabsaa. Mucaa ganda keessaniiti bara ijoollee guuguuti. Reediin gootaa dhiisi. Akkanumaan saroonni Maal kun ol seensisi. Shaytaan. Ijoollee guuguuti bar. Bakkee maraayi beektaa qabsa. Bullaalla beektaa, qabsaaya bullaallaati. Mucaan sirrii jira, namni akka itti wayita jinniidhaan warra Feesbuukaa kun. Qabsaaya warra bullaallaa. Reedi xurataa baay'ee qabsoo keessaa, by the way. Jedhi, maal xurataa bahee obboleessi? Xurataa baasa malee hin bahu, dhiisi. Mee badee dhufe. Assalamu alaikum. Waalaikum assalaam. Salaam wa rahmatullahi. Inde Jamali waggaa 8 moo 7 booda arganiiro qabsaa Facebook jibar waliin qabsaa turre. Aboo, jirta bannaat. Jirta abbee. Har'an ta'e. Laa ilaahi. Maa badde moo? Wallaahi jireenyuma nama balleessaa beekaa jiranii. Yaa. Qabsoorra jira, qabsoorra jira, qabsoorra jira. Qabsoo jirraa bara bosona keessaa wanna nu adamaa jira, mootummaan nu ari'aa jira. Baga Rabbi jalaa si baase immoo ajandaa sirraa jijjiiruuf qophiirra jira beeyte. Waa maa waa fuudhuuf deemta bannaati? Fuudhuu bichaa moo sadi moo afur fuudhee jechuun. Ayyee. Mana tokko keessatti dubartiin sadi afur wal qabdee jirti, beeyta. Akkas tana anummaa si eegaluu bakka. Rabbi afranuu suuraa jaraa wayita jarri wal nyaattu suuraa kaasee si erga. Atiin gootu hin jedhamullee bara akka duraas beeku sanitti amma tasgabboofte hin beeku. Gisee duraanii samiyyuu Jaarman taa'ee Dubbatu mana nattu. Jaarmanii tana bar yoo sane waa'ee Jaarman. Alamaata hin beektaa? Alamaata hin beektanii ati Jamaaliin? Furri cilaaloo fa'aa waliin gisee san qabsoo geggeessanii beektaa, tokkollee hin jira, xiinxalla biraa, xiinxalla siyaasaa. Jamaal qabsaa ganamaati bar. Qabsaa ganamaa xiyyaana beekaanii bar. Jaala. Reediyyee bakka xurataa si baase gaamin jedhe, maashaallaadha wallaahi. Laa, doorataa akka gaafa si fuudhutti hin bahu. Reediin bara ammallee fuudhuu barbaada bara gashaniiti jedhe. Doorataa. Osoo Kaayiroo jiraadhe guyyaa guyyaan akka ajandaa godhanii dubartiin bishaan nannaa akka bishaan nannaa itti jedhu. Osoo Kaayiroo jiraadhe maa hiriyaatii faatti duuma dhayitee dhiitii dhaqe. Akka gairumaaf sabaan leelisa kuni ka Austraaliyaa kun cabbiitti roobe, cabbiin hin jiru Austraaliyaa tala. Kun lakkoofsa guuree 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 akkana liif godhaa deebisan kun akka niitoorkii Itoophiyaa. Ijoollee itti dabalan Austraaliyaa bira dhayna yaani. Kun akka 8tti dawalan. Ayi, sabaan leellisaa turan Jaarsi nama bakka of qopheessi, Jaarmaanii si bira dhufa. Rabbiin qopheessa. Baay'ee hinaafee suuraa wayii argee. Jamaal ma Faransaa turtee fi Jarmanii deebite? Jarmanii jira amma. Wallahi. Rabbi. Oh, maal Faransaa? Eh? An gisee Faransaa jirtu saniin yannoo ture. Firaanfarti galee barre bakkuma jaartiin jirtu gallaami warri arbaa guugu kun. Inshallah. Oh, baga rabbi si Jaartii milkeesse. qabdaa yoo adaan akkanuma malee. Ante Faransaatti waraqata qabdan turre. Waraqaa sanumaan jiraree. Oh, hin danda'amu isaa? Yaa. Faransiif Jaarmaniin akkoo waan mootummaa tokkoon bultiya. Waan siin jedhu haadha faatee tana beektaa gaafa tureera yeroo san miidiyaa irra deemaa ture kiisingiidhaan isiin ijoollee lataallattu arge duyduman naqite yaabu. Maaliif? Osoo ana ta'e jette. Osoo ana ta'e maal qaba wayi biyya kana gafuree kaayirootti of gafuraa ga jedhu mucayyoo beek janaa janaa ture dur. Ajaa'iba! Oh. Miidiyaa irraa fagaachuun kiyya kana na Kiisingi amma jedhan tana laala akka faranjiin jaartii. Oh, singiin kun bar GB jedhi. Shufeera kiyya sanii kun. Oh, maaltu dhaggeenne isaa? Gochaa jira, sorry. Of the care inshallah. Hirriba na dida jechuu jira. Akkatti na rakkise yaarsu addaa taana de. Ani bar isaa Mubaarak dheengadda Mubaarak musammaatiif inni bakka takka dawwalatanii jennaan halkanii beekta fajrii azaanuu gaheera. Keer inshallah. Laalee akka nama hin argine kana callisee silkii. Silkii isaa 12 ol tarraan hin kaasu ani. Maali yoo waan rakkoo faa ta'e yoo. Waan rakkoofa ta'e. Ifaan mana kiyyaatitu bade. Laga dhaabataa jira liifti dhaabatee jedhee akka darajaa 11ffaa ol bahuun 12ffaa ol bahuun dadhabe. Akka beektiin naa deebi'u mana kan kee dhufaa. Maal maal maal. Ifin dawwaltee seera kana madina tokko keessa akkam. Tiktookii waan isanii kana haadha baatee Har'a seenanii Viidiyoo jiran viidiyoo si irraa bar bulloo kiyya akkam jirta. Ambar silkii normaal sii dawwalee maalitti mistira baasa sagalee waan waasaa fi wal ergine amma. Amma Haadha miidiyaa baatee. fayyadoo ready. Beerree arsiituun ilaali. Waan akkana keessa sosocho'uun beekan. Dhabama godhe as jalaa mee isiin jedhe. Keessa sosocho'a gisee isa argite miskiina. Hin muratanii beektaa rakkoon isaanii dhaabanii deemanii. Eebate ijaarsa kiyya irratti naasa'anii yaadni gala. Isa gisee asii gad darbe haasofta yaadni akkas akkas kennaan na baqata. La ilaha illallah. Aboo reedii Adam Oh, bilbilee asaara. teekistii godhe lakkoofsa kee keessan. Aboo Caalaa cittoo. jira jira aboo Nagaa Adamin. nagaa galata rabbi alhamdulillah. Haadha Faatee salaamu alaikum. Anaa dhufu qacittoo akka jirta waalaikum salaam. Inta shittoo sitti haa facaasan jiru abaarsaati shittoo jime. Jittoon qabumaa jittoon haa jetta qoy. Beektaa sabaan na jala seene taanaan dullatti aroogi. Narra horristee bara. Waan biraa na jaarsa. Amma waan qiriin kee lafarra na bororsaa jiruu fi akkas hin jaabaru waan silaalee waan hin jechaan sin jiru dhabee akkas jedha. Laal koominti harkaan deemuu eegale jamal laal korbeessi balaa. Wallahi. Joorji erbee maalitti gurguratte reediidhaan soddaa ka jettu. Jaarmanii keessaa kun gurbatti matana garaana nyaataalee takkaan baafne intala akkaan fuune miskiina dhiyoo tan intala takka bira kaa'ee jala kana ollaa. Intalarraa nama dheertuudha taa'i. Isirraa namattuu dheertu. Isa. Salaamu alaikum. Bani Aadam. Waalaikum salaam. Anqoo Jaarmanii keessatti bakka arganii yoo fincaanan tiraafikiin nama hin qabdu Jamaal. Yakkaami wanni akkasii. Birrii 25 si qaxxaa. Wallaa daa'imni kun guyyaa tokko osoo geemii waliin taphannu akkanuma deemee laalkaa osoo waan argu kana laal. Otoo waan akkana dhagahu. Eenyu? Rabbi na haa nyaatu Joorjiin kun osoo waan akkana dhagahu shigginni oyyoonnoo keessa deemaa jira beektaa? Asini dhageeffatta? Geemii waliin taphataa jirra siin jedhaa bara. Bishaan aayilaandii keessaa gad naqu isin fincaan seeti. Baala irratti naqee beekte baala gogaa. Wallaan hin fincaane malee bishaanii miti rabbi na haa nyaatu hin fincaane. Hayi. Ay, bishaaniif wanni adda beeksisa qaadiroo. Nama qaxxaa'u. Karaa kun hurriin gara cilaalo kun hurriin cilaalo wayi nama arrabsaa kun waan nama arrabsuuf gara namaa Hurriin ni fincaana moo hurrii akka fincaanu hurriin siin baasu. No hurriin amalaan Hurriin ni fincaana tattaa qabu. bosona hurriin keessa deemu tokko ni beektanii mifir waan nama arrabsuuf jecha karaa namaatitti gadi hin bahu. Karaa hurriin gara cilaalo irra deemu irra deemu. Dafaatee jedhanii bara. Namni nama arrabsu kun mandara addaa keessa jiraata bakka kamittuu Ameerikaatti illee kanaa. Hurriin magaalaa keessa hin deemu anaa jirman dhaqee dhufe nagaa addoo akkanaa jee gadi hin bahu. Haala faate Kaayirootti hoo namni nama arrabsu keessa jiraata. Kaayirootti namni nama arrabsullee akkasuma gadi hin bahu. Yaa? Kaayirootti nama arrabsu gadi hin bahu. Hin bahu ee. Onnee Kanaan baanii guutuun keessa hin deemumi. Eh? Onnee guutuun nama keessa hin bahu. Yaa lubbuun qabu kaamee amma ilaali Ameerika mattu bakka kamittuu nama arrabsu gisee argite kophaa jiraata bakka tuutaan naqu maaliin naqu. Soba aslii fi reeduun nu gadi hin baanii. Aslii irra nama arrabsu jira. Asliin amma maali beektaa ka isaa? Samii gaditti lafaa olitti akka isaan agarree barba waggaa lamaaf. Asliin akkami beektaa haalataan asliidha. Nama arrabsu lakkee. No asliin ni arrabsaa qoy asliin ni arrabsaa. Goonee nama arrabsaa. No, no, asliin Muccu godhee soogiddaa Asliin fi amma soogiddaa. asliin akkami yoo jette gaafa achii bubbise bishaan asliidha. Arargen jedhu arsin jedhu jimman jedhu hunda.